Yoya kamultan daawwattoota keenyaa kun marii odaa DW yeroo hundumaa sa'aatii kanatti kasinii dhiyaatu marii dhimmoota garaagaraa irratti taasisuun beekamnudha. Dhalli akkuma baratame dhimmoota garaagaraa qabannee dhiyaannee jirra. Adoo gara marii keenyaatti seeniin dura akkuma baratame yeroo hundumaa oolmaa Oromiyaatii fi akkanuma odeeffannoo gara Oromiyaa jiran kan gurra isin buufnu ta'a. Dhalli akkuma san anaa fi Girmaan Guddisaa waliin taanee dhimmoota adda addaa irratti kan kaafnee waliin mari'annu ta'a. Girmaa akkuma beekamu adoo gara sagantaa marii keenyaatti seeniin dura yeroo hundumaa sa'aatii kanatti nuti kan goon odeeffannoowwan garaagaraa kan gara Oromiyaa jiran daawwattoota keenya biraan geenneeti waanuma daawwattoonni keenya nutti himan deebinee daawwattoota keenya biraan geenneeti kan marii taasifnu mee ati waan si bira jira oolmaan Oromiyaa odeeffannoo haaraa waan qabdu waan daawwattoonni bilbilanii si biraan geenii jiran yoo jiraatte. Ayyee boruu galatoomii egaa akkuma beekamu sa'aatii kana yeroo hundaa odaa mariin odaa DW sagantaalee yookiin immoo marii garaagaraa ni taasifnaa dhimma dinagdee dhimma siyaasaa dhimma hawaasummaa kan qabxilee kana wajjin hariiroo qaban kan hawaasa biraan yookiin immoo daawwatu biraan karaa toora bilbilaatiin kan nu biraan ga'e deebisnee kan daawwatu biraan geenyu ta'a. Egaa guyyaa irraati karaa kallattii bilbilaatiin daawwattoonni keenya yaada isaanii nu biraan gaaniitu jiru garuu hunda isaanii keessummeessuu waan dandeenyu muraasa isaanii tuqneeti kan bira darbu jechuudha. Egaa kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessaa kanneen fakkeenyaaf gara Shashamannee Baalee fi gara Arsii kana keessattis karaa toora bilbilaatiin daawwattoonni keenya argamuudhaan wanti achi keessatti taasifamaa jiru wanti karaa mootummaatiin uummata irratti taasifamaa jiru yaada isaanii nu biraan gaanii jiranii. Egaa kan isaan jechaa jiranii raayyaan ittisa biyyaadhaa magaalaa keessatti faca'uudhaan amma baadiyyaa keessa deemuudhaan labsii mootummaan labsii qarshii amma kana uummatarraa saama yookiin immoo irraa guurradhaati ofii keessanii fayyadama kan jedhe san hojiirra oolchaa jiranii. Qotee bulaan horii qotiyootiin furdisee gabaa geessee gurguruudhaaf abdii dhabee jira yeroo itti rakkate keessa jira uummanni hawaasni illee haadhoti illee yeroo isaan gara qarshii mana baankiitii deemanii baasuudhaaf yaaddoo guddaa atti ta'eeti jira. Kana qofa osoo hin ta'in karaa biraatiin kun immoo kan agarsiisaa jiran yaada isaanii irratti dabaluudhaan kan isaan jechaa jiran mootummaan wanti inni gocha kana uummata irratti taasisuun isaa yookiin immoo taatee kanaan dura ta'een beekne taatee yookiin immoo labsii qabeenya uummataa yookiin immoo qarshii amma kanaa uummatarraa fudhadhaa ofii keessanii fayyadamaa kan jedhu kun kan dura dhageenyee hin beeknu kun immoo kan ta'uu danda'u mootummaan yookiin immoo kaazinaan mootummaadha waan dhumaa jiruuf kaffaltii raayyaa ittisaatiif kaffaltii kaadriiwwan paartii biltsiginnaa jala hojjetaniif waan kaffalu waan dhabee jiruuf tarsimoo kana bifa haaraatiin baasee uummata keessa bobbaasuudhaan raayyaa ittisa biyyaatti egaa isaan waraana waan qabaniif hawaasni wanti ofirraatti dhoowwanis waan ofirraa hin qabneef haala kanaan tarsimoo haala haaraa kana isaan irratti bobbaasee akka uummanni qabeenya isaa saamu kana qofa osoo hin ta'in itti dabaluun ammas egaa jala bultii ayyaana irreechaa keessa jirra. Kana uummata keenya qofa osoo hin ta'in addunyaa guutuun kan beekudha. Dhimma kana wajjin wal qabatee guutuun Oromiyaadha. Oromiyaa qofa osoo hin ta'in akkuma beekamu ayyaana irreechaadha. Akka biyyattiitti yookiin immoo akka gaanfa Afrikaatti illee kan beekamtii qabudha. Aadaa Oromoo keessatti illee kan waggoota dhibbaan lakkaa'aman kan lakkoofsee as ga'edha. Kanaaf ammoo uummanni Oromoos ta'ee sabaaf sablammoonni baay'een waggaa yookiin immoo yeroo irreechi kabajamu kan guyyaa tokko guyyaa lama kana keessatti hawwii guddaan kan isaan eegan kabajuudhaaf. Jala bultii ayyaana kanaaf wanta taasifamu hunda qophaa'aniiti guyyaa kana hawwii guddaan kan isaan eeggachaa kan jiranidha. Sababa kana wajjin wal qabatee mootummaan sababa dhibee koronaa vaayirasiitiin ayyaana kana nama baajii qabateetu kan ayyaana kana yookiin immoo hora Finfinnees hora Arsadees deemee kan irreeffatuu danda'u kan jedhe labsii baasee jira mootummaan. Kun karaa biraatiin uummanni immoo kana keessummeessuu hin danda'u. Sababni isaas kun kan aadaa uummata Oromooti, amantaa duudhaa uummata Oromooti. Rakkina amma kana keessa uummanni mootummaan taasisu kanaa miti. Bara mootummoota kanaan dura darbanii mootummoota abbaa irree mootummoota dhaadessitoota duraanii mootummoota kanaan dura ilmaan Oromoos ta'e ilmaan sabaaf sablammoota lafee fi dhiigaantiin taphachaa turan aartiin Oromoodha. Sirni aadaa fi duudhaan uummata Oromoo akka hin dagaagnee fi sadarkaa guddaarra kan geenye kan isaan cunqursaa turan bara san keessatti illee ayyaanni irreechaadha. Dhokatanii illee
bifa karaa karaatiin gaggeessaa turanii san keessa fuulla'anii as ga'anii jira. Amma immoo as ga'anii uummanni bifa tokkoomeen bifa qindaa'een yeroo ayyaana isaa irreeffachaa jiru keessatti mootummaan waan akkanaa kan duratti baasee fakkeenyaaf magaalaa Shashamannee dabalatee Baalee fi Arsii keessatti raayyaan ittisa biyyaa deemuudhaan daandiin Shashamanneedhaa Baalee amma Finfinnee geessu daandiin gara keellaa 8 moo isaa ol daandiirratti hojjechuudhaan uummanni gara Finfinneetti akka hin seenne dhoowwamaati jirra uummata sodaachisaa jiran uummata gidirsaa jiran kan jedhudha yaada isaanii kan nu biraan gahan jechuudha boru. Ayya ulfaadhu girma waan guddaa kaachee jirta anillee waan na bira jiru kan daawwattoonni keenya bilbilee nu biraan gahan naga tokko kaasuudhaaf jalqaba irratti akkuma beekamu yeroo gaafa artist Hacaaluu Hundeessaa wareegame irraa kaasee namoonni reeffa Hacaaluu gara Ambootti geggeessuudhaaf ba'an hedduun isaanii ukkaanfamaniiti kan harka mootummaa federaalaa jirani kanumaan wal qabatee daawwattoonni keenya bilbilanii kan nu biraan gahan keessaa inni tokko namoota gaafa san ukkaanfamanii qabamanii poolisii federaalaatiin hidhaman keessaa tokko obbo Sisaay Baqqalaa nama jedhamu nama badii takkaa'uu hin qabne nama awwaaluma geggeessuma reeffa kanaatumaaf deemta jedhanii qabanii karaarraa qabanii egaa hidhaniin booda turtii yeroo dheeraatiin booda sababa malee hidhamee poolisiin federaalaa gadhiisullee poolisiin Oromiyaa gidduudhaan butattee fudhattee namni kun yeroo mana murtiitti dhiyaatanitti akkanuma lammoo yeroo adda addaatti haati mana isaanii dhukkubsataa akka turte ibsuuni maallaqni bana herrega baankii isaanii jala cufamee jira waan ta'eef kunillee akka isaanii baname mirga wabiitiin eeggamee fi wabiin isaanii akka bahee yaalchifatu haati mana isaanii dhukkuba cimaa akka dhibamaa jirtu ibsataa turullee mootummaan yookiin poolisiin Oromiyaa waan dhoksee butee namoota 10 waliin dhoksee turee fi namni kun carraa haadha mana isaatti yaalamuu dhabee haati mana isaa aduma inni qabeenya qabu aduma inni maallaqa akkaawuntii gubbaa qabu yaalchifatuu dadhabee haati mana isaa guyyaa har'aa jalaa boqatteeti jirti kun waan nama gaddisiisu eega jedhaniin booda daawwattoonni keenya iddoowwan garaagaraati gara Harargee lixaatirraa Harargee bahaatirraa naannoo Arsii akkanumallee Baalee Shawaa Kaabaa Shawaa lixaatii fi gara iddoowwan garagaraati shaabaha gara Adaamaatillee irraa bilbilanii nyaapummaa mootummaan kun uummata Oromootiif qabu kan ittiin agarsiisedha mootummaan kun uummata Oromootiif dantaa hin qabu nama badii malee hidhee nama yaalachuu dhoggee namni silaa carraa yaalaa argatee fayyuu qabu akka hin fayyine kunoo haadha warra obbo Baqqalaa obbo Sisaay Baqqalaa irratti nu argisiisee jira kun waan nama gaddisiisuu fi waan mootummaa tokkorraa eeguu hin qabne dhalli Oromoo ammallee kan dura caalaa sirna kamuu caalaa sirna kana dura darban kamuu caalaa dhalli Oromoo ka itti miidhamaa jiru mootummaa kana jalatti mootummaan kun gadaannisa seenaa guddaa nurratti godhiisatti jira kanaaf ammoo waltaanee falminee namoota keenya kan manadhaa keessa jiran baasuudhaaf carraaquudha qabna kan jedhan biraan ganii jiru nuti deebinee biraan geennee jirra gama biraatiin immoo gara Harargee lixaa aanaa Harburuu magaalaa waltuu kan jedhamu keessatti abbootii qabeenyaatiin paartii biltsiginnaa cichitanii deeggaruu qabdanii qaamni tokko yoo dhufee duula na filadhaa ka geggeessu illee taate Oromiyaa keessaa isin biltsiginnaa malee nama biraa filuu hin qabdanii eega jedhanii itti himaniin duubatti abbootiin qabeenyaa fedhii argisiisuu waan dhabaniif gama biraatiin immoo ayyaana irreechaa kanarratti dargaggoota hedduu qabdanii gara Finfinneetti imaluuf hedduu jedhanii abbootii qabeenyaa kan konkolaataa qaban hedduu isaanii qabanii dhibee koronaa vaayirasiitiin shakkamtanii jirtan jedhanii iddoo tursiisaatti qabanii akka dhoksanii jiranii fi kun ammoo amala mootummaa abbaa humnaa kan mul'isuu fi nama hin dhukkubsateetta jedhee qabee iddoo tursiisaa godhachuu kanaan dura namoonni inni amma iddoo tursiisaatti qabate kun namoota mootummaan paartii biltsiginnaa deeggaruu qabdanii maallaqaan nu cinaa dhaabbatuu qabdan jedhee itti roorrisaa ture keessaa isaan tokko kan jedhan kaasanii jiru gama biraatiin immoo akkuma ati kaaftee turte mootummaan namoota horii gurguratanii galanfaa namoota gara baadiyyaa akkaawuntii nambiriyyuu kan warra hin qabne nama baankii seeraan hin fayyadamne horii gurguratanii faa yoo galan midhaan isaanii gurguratanii galan qarshii ammana USA fiddedhanii qarshii 5,000 isaan olillee yoo argatan humni mootummaa saamee guurrata jalaa saamee guurrata akka jiruu fi dhiittaan mirga dhala namaa cimaan irra akka gahaa jiru gama biraatiin immoo godinaalee akka Arsii keessattuu gara Shashamannee iddoowwan garaagaraa iddoo magaalota adda addaa keessatti gara Kofolii kanafatti namoonni akka gara ayyaana irreechaatti hin imallee fi mootummaan ammaanuu eegalee humna waraanaa cimaa ta'e of biratti buufatee namoota eegaa akka jiru daawwattoonni keenya nu biraan ganii jiru kun immoo asirratti especially naannoo magaalaa Finfinnee kan naannisan magaalaa kanneen akka Hoolata irraa kaasee Buraayyuutti gara Sulultaadhaa kaasee Laga Xaafuudhaa kaasee as karaa Adaamaadhaa kaasee Shaashamanneedhaa amma baatu yookiin immoo
achirraa kaaseeti kan namoonni gara irreechaa akka isaan hin irreeffannidha kan isaan taasifaman kan uummata irratti dhiibbaan kan taasifamu jiru jechuudha. Kanas daawwattoonni kan yaada nu biraan gahaa jiran isaanis kan isaan jechaa jiranii nuti kanaaf wanti sodaan nu jiru nu miti hayyoonni keenyas qabsoonni keenyas manadhaa keessa galanii jiranii nu miti Haacaaluun keenya qabsoo meeqa uummata kanaaf magaalaa Finfinneedhaaf magaalaa afaaniitiif aadaa uummata Oromootiif jecha yeroo baay'ee qabsaa'aa ture jira. Kanaaf immoo wareegameeti jira. Kun wanti sodaan nuti hin jiru mootummaan kanaa miti mootummoota sirni kanaan dura darbees nurratti akkuma cunqursaa turan amma immoo wanti sodaan nu jiru ayyaana irreechaa ni kabajnaa kan isaan jechaa jiran. Kanumaan wal qabatee keessaayyuu waa'ee boqachuu haadha manaa Sisaayee Baqqalaatiin wal qabatee uummanni Oromoo iddoowwan garaagaraatti bilbilanii dhiibbaan mootummaan kun uummata Oromooti irraan ga'aa akka jiru kan mul'isanii fi namoonni Oromoo ka bilxiginnaa keessa jiran immoo maal yaadanii maal kan adu arganii hanga yoomiitti mootummaa kana jalatti isaanii jilbifatanii nulle jilbisisuu fi yaalii kan godhan kan jedhu kaasanii jiranii. Kanaaf immoo kun diinummaa mootummaan uummata Oromootiif qabu kan mul'isuu fi humna kamuu caalaa yakka kamuu namoonni seeraan barbaadaman gurguddaan kan waggaa hedduu dura gaafatamaa turan adoo jiranu hayyoota Oromoo irratti xiyyeeffatee akka shororkeessummaatiin himatuunsaa gama biraatiin immoo namoota hayyoota Oromoo ta'an mana dhaattu kaamsee akka maatiin isaanii jalaa miidhamtu akkaawuntiiwwan garaagaraa irratti cufuudhaan dhiibbaa humnaan olii geggeessaa akka jiruu fi ajjeechaan artist Haacaaluu Hundeessaa irratti raawwatame immoo ajjeecha gama kamiiniyyuu fudhatama hin qabnee fi kan uummata Oromoo saayikooloojikaalii ittiin miidhuudhaaf godhame kan ta'u ibsanii jiranii. Gama biraatiin immoo odeeffannoowwan akkaataa idil addunyaatti kan jiran keessaa waa'ee Oromootiin wal qabate dhaabbanni International Oromo Lawyers Association jedhamu ajjeechaan artist Haacaaluu Hundeessaa irratti raawwatame political assassination jechuudhaan ajjeechaa siyaasawaadha. Kanaaf immoo qaamni walaba ta'e tokko qoratee biraan ga'uu akka qabu cimsanii gaafatanii jiranii. Kanaaf ajjechaan kun ajjecha siyaasawaa akka ta'e kan mul'isu wantoota adda addaa irraa kaaneeti kan dubbachuu dandeenyu jedhanii jiru barruu isaanii kan baasaniini. Kun immoo eega artistiin kun ajjeefame asillee deeggartoota isaa jaallattoota isaa irratti xiyyeeffachuudhaan keessayyuu hayyoota isaa waliin walitti dhufeenya qaban warra akka obbo Jawaar Mohammad, obbo Baqqalaa Garbaa, warra akka Hamzaa Booranaa faa namoota hedduu isa biratti artist Haacaaluu Hundeessaatiin baay'ee wal jaallatan addatti qabaniiti yakkoomsuudhaaf yakka shororkeessummaatiin himatanii dhiibbaa irraan ga'aa akka jiranii fi hordoftootaa fi jaallattoota akkanumallee dinqisiifattoota artist Haacaaluu Hundeessaa irratti xiyyeeffachuun mootummaan namoota ilaalcha artist Haacaaluu Hundeessaan kana dura tarkaanfachiisaa ture san tarkaanfachiisan irratti dhiibbaa fudhataa waan jiruuf kun ammoo kan mul'isu political assassination ta'uu isaati. Kanaaf immoo dhaabbataaleen idil addunyaa hundi isaaniitu ajjeechaa kana karaa seera qabeessaan qoratanii akka biraan gaanii fi qaamni walaba ta'e tokko akka qoratuu qabullee kaasanii jiranii. Mana murtii addunyaatti illee himachuu akka danda'an fi qophii irra akka jiran dhaabbanni kun ifoomsee jira. Kanuma yoo jenne waa'ee oolmaa Oromiyaa gara ajandaa marii kennaatti darbina. Ajandaa marii kennaatiin akkuma beekamu ajandaan marii kennaa yeroo haasawa odeeffannoowwan garaagaraa eega kenniin booda gara ajandaa marii kennaatti kan dabarru. Kanumaan wal qabateet mee ati ajandaa marii kennaa kan guyyaa har'aa kana kan qabannee seenne mootummaan bu'uura seeraa hin qabu. Kana booda mootummaan bu'uura seeraa qabaatu hin jiraatu fulbana 25 achitti kan jedhamu irra deddeebiidhaan hayyoonni siyaasallee kaasaa turanii jiru. Nutillee yeroo hedduu kaasaa turree jirra. Mee mootummaan bu'uura seeraa qabu hin jiru jechuu fi mootummaan hin jiru jechuun garaagarummaa qaba. Mootummaan tokko fakkeenyaaf bu'uura seeraa hin qabu yoo jedhame kana booda fudhatama inni uummata biraa qabu hin jiru. Yeroon aangoo isaa irratti daangeffama kan jedhuudhaan wal qabate. Kana jechuun kenna maal jechuu akka ta'e kaasitii ajandoota lamaan isaa irratti madanii. Galatoomii baruu akkuma beekamu akka heerri biyyattii lafa kaayee jiru mootummaan turtiin mootummaa tokko yookiin immoo turtiin mootummaan tokko aangoo tokko irra kan ittiin turuu danda'u waggaa 5 akka ta'e kun kan beekamudha. Egaa kanumaan wal qabate mootummaan kun fulbaana 25 booda turtii aangoo isaa ni fixata. Yeroo kanatti ammoo wanti mootummaan aangorra taa'ee wanti labsii uummata kanarratti labsuus hin jiru. Labsii fakkeenyaaf labsii yeroo hatattamaas ta'ee wantoota kanaan wal qabatan uummata irratti labsuunis hin danda'u. Seera tumuu hin danda'u, seera baasuu hin danda'u, seera raawwachiisuu hin danda'u mootummaan jechuudha. Kana qofa osoo hin ta'in mootummaan 20 yookiin immoo fulbaana 25 booda biyyattii kana keessatti hin jira yookiin immoo functional government inni jennu sun hin jira kan akka jennu kan nu taasisu hin jiru. Wanti ragaa qabatamaas ta'e wanti akka heeraatti illee barreeffame hin jiru. Waan
kan amma jechaa jiruuf kan atamma jechaa jirtu waanuma heera waan ummanni Itoophiyaa waan ummanni sabab sablammoonni kan ittiin walii galanii ittiin bulla heera kana ittiin bulan nu ceessa kanatu nu baasa kan ittiin jedhee walii galeessantu amma cabuuf deemaa jira. Heera ummanni sabab sablammoonni wajjin ta'anii raggaasii kan wajjin baafatan santu amma cabuuf deema. Akkamitti cabaa jira? Tokkoffaan kanaan dura akkuma beektu mootummaan gara aangootti yeroo dhufisan paartilee yookiin immoo siyaasaa garaa garaa kan biyya alaas kan biyya keessa jira walitti fiduudhaan biyyattii kana gara ce'umsaatti deemna akkaataa heeraaf seeraan biyyattii sana bifa dimokiraataa ta'een filannoon ni gaggeessina gaafa fakkeenyaaf paartiin biraa gaafa namoota jiraate anis aangoo kiyya dabarsuudhaaf qophii yeroo kamiyyuu qophiidha kan jedhu ni yaadanna ummata soobee paartilee siyaasaa kana hunda soobee har'a dhibee koronaa vaayirasii sababa godhachuudhaan warrootiin kana dhimma siyaasaa yookiin immoo dhimma siyaasaatiif jecha lubbuu qaqqaalii namoota baay'ee ajjeesuudhaan dhimma shororkeessummaa irratti banee hayyoota yookiin immoo qabsaa'ota yookiin immoo hooggantoota paartii siyaasaadhaa maneedhaatti galchee har'a kophaasaa dorgomuudhaaf sabni immoo sababa dhibee koronaa vaayirasiitiif filannoon yeroo hin beekamneef dheeratee jira yookiin ammoo dhibeen koronaa vaayirasii waggaa dhaabbatee irraa kaasee baatii 9 yookiin immoo waggaa tokko booda kan gaggeeffamu. Isa jedhu ammas sababa lammaffaa erga dubbate booda erga warroota isatti gufuutaan maneedhaatti galche booda tokko seeraan bakka inni cabsaa jiru. Itti aansee turtii aangoo isaa erga fixate booda amma fixate warra diimaa torban tokko caalan qabu. Erga fixate booda filannoon nan gaggeessaa akka inni jedhu kan inni taasisu tokko illee hin jiru. Yoo kan danda'amu ta'e biyyattii tana nageenya buusuudhaaf yoo ta'e yookiin immoo biyyattii tana gara ce'umsaatti tokkummaadhaan uummanni kun akka jiratu kan barbaadamu yoo ta'e ammas taanaan dhaabbilee siyaasaa hunda marii waaltawaa ta'e waliin ta'anii mari'atanii mootummaa ce'umsaa yoo isaan kan hundeessine kan ta'e eenyu wajjin dorgomu. Dorgommii inni filannoodhaaf adeemsaa jiru kun ammoo dorgommiin kun seera qabeessa ta'uu isaa eenyutu heera kamtu isaaf eeyyama. Kanaaf heera yookiin immoo akkaataa mootummaan kun itti deemaa jiru yookiin functional government inni jennu kun jiraachuu hin danda'u. Garuu tajaajilli uummataaf tajaajilli hawaasaa itti fufaa kan addaan citu ta'uu hin danda'u. Garuu mootummaan kun aangoo ittiin kanaan dura waggaa 3 waggaa 4 ittiin qabachaa bara jalqaba durumaa bara mootummaa nama biltsiginaa jedhamu kun bara durumaa gara aangootti dhufe bara uummanni fille ofuma isaatiin maqaa paartii jedhee of moggaasite kana gara aangootti kan dhufe eenyu fille namni fille bara hin jiru namni uummata biratti beekamtii kenneef hin jiru kanaaf beekamtiidhaan ala paartii biltsiginaa jedhee of moggaase amma immoo yeroo uummanni filannoo gaggeessan dabarsee yookiin immoo yeroo paartileen siyaasaa hundinuu yeroo isaan qophii taasisan filannoon ni gaggeessan bifa nagaatiin ni gaggeessan jettee biyya alaatiin waamtee jirta nageenya biyyattii kanaaf tasgabbeessina jettee erga nutti himte booda isa kana dhiisee har'a isaan bakka tikaa'u kaayee ammarra filannoo kophaa keenan gaggeessachuun kun abjuudha. Sababni isaa taateewwan gocha akkanaa kana waan kanaan dura afaan dubbatee har'a uummata ganaa kanaan dura wanti inni dubbate hojiirra oolchuu dhabuu isaatiin kan ka'e ammoo biyyattiin tun nagaadhaan itti fufti. Ce'umsi biyyattii sanaa gara fuulduratti itti fufu jechuun baay'ee namatti ulfaata. Kanaaf mootummaan kun mootummaan aangorra jiru kun dafee aangoon mootummaan kun hammam yoo tureyyuu booddeen isaa kufuun ol aangoo gadhiisuun isaan ol garuu uummanni amma dhumaatti amma jireenya isaa keessatti itti fufa uummanni yeroo kamiyyuu kufu kanaaf uummata ganuu dhiisee wanta gaaffii yookiin immoo uummata kanaaf barbaachisu wanta heeraaf seera irratti jiru hojiirra oolchuu qaba kanaaf biyyattii tana yeroo ammaa kana miidhaarraa baraaruudhaaf mootummaan marii cimaa taasisuu qaba uummataaf jechuudha. Marii cimaa paartilee siyaasaa wajjinis abbootii gadaanis ta'e jaarsolii maanguddoo abbootii amantaa wajjinis namoonni dhimmi biyya tanaa laallatu keessa warra akka qaama sadaffaa alaa kan biyya alaa keessas kan jiraatan yoo ta'e warrootiin kana wajjin bifa mariitiin har'aaf Tigraay filannoo gaggeessee jirti. Filannoo gaggeessee filannoon keessan caraqaa mircaa jedhe inni immoo filannoo gaggeessaa jira. Akkana wal gaarrifachaa amma yoomitti biyyattiin tun gara fuulduratti kan deemtu. Amma yoomitti namoonni paartilee siyaasaa maneedhaatti galchaa amma biyyattii sana nan ce'umsa gara fuulduratti nan ce'umsa jechuun kun abjuu natti fakkaata jiru.
kanuma wal qabate waan gaarii kaaftee jirta Girmaa galatoomi anillee mee haga tokko yaada lamaan tokko irratti dabalakaati kaafteerra waan bal'aa kaaftee jirta ati waan guddaa kaaftee jirta mootummaan bu'uura seeraa hin qabu hin jiraatu fulbana 25 jechuun maal akka ta'e nu ibsitee jirta ulfaadhu functional government tokko hin jiru jechuun yeroo fulbana 25 dubatti hin jiru jechuun mootummaan hojii guyyaa guyyaadhaan galma tokko geessisuudhaaf itti irratti hojjetamu san raawwachiisuudhaaf mirgan qabu kan jedhamu fakkeenyaaf dhimmoota siyaasaa irratti ta'uu danda'a caasaalee ganda kaasee hanga federaalaatti jiran ta'uu danda'a dhimmoota achi geena jedhanii hojjetamu exercise godhamu san daily activity san gochuu hin danda'u kan jedhamudha karaa bu'uura seeraatiin maaliif bu'uura seeraatiin mirga filannoo duuba jechuun fulbana kana booda aangoo qabatee itti fufuun qabu waan ta'eef jechuudha gama biraatiin immoo walqunnamtii dhimma diida Itoophiyaa keessatti seerota adda addaa baasuu akka hin dandeenye keessaayyuu walitti dhufeenya biyyoota alaa waliin Itoophiyaan qabdu kan faayidaa irratti hundaa'e ta'uu qabadha kana dura kaayyoonni dippiloomaasii kaasaa turanii jirani isuma kanarraan wal qabatee hayyoonni dippiloomaasii ammallee kan jechaa jiran mootummaan tokko fudhatama seeraa biyya san keessatti hin qabu taanaan walitti dhufeenya biyyoota kamuu waliin uumuu hin qabu fakkeenyaaf mootonni Itoophiyaa biyya tana hoogganaa turan biyyuma fedhan dhaqanii utaalan xilliqqi jedhanii keessa bu'aniit dhaqanii koonu gargaare uummanni akkanaa kun akkana nu godhee jira warra fedhii kennaa hin qabne irratti warra nu labsi jedhanii gargaarsa waraanaa gabataa turanii jirani mootummaan kun amma lakkas kan godhaa jiru waan ta'eef walitti dhufeenya biyyoota alaa waliin godhamu kamiyyuu dhaabuu akka qabu kan itti himamuudha gama biraatiin immoo dhimmoota rakkisoo ta'anii fi ciccimoo ta'an irratti murtoowwan ariifatoo ta'an murteessuu akka hin qabne fakkeenyaaf maallaqa biyyattii jijjiiree jira kun ammoo dhimmoota jajjaboodha dhimmoota seenaa ta'anii turanidha kanaaf immoo murteewwan akkana kan yeroo kanatti mootummaa seera qabeessa waan hin taaneef raawwatuu hin qabu kanarratti aansee dhimmoota biraatiyyuu dhimmoota ciccimoo ta'an irratti murteewwan adda addaa fudhatu akka hin qabne hayyoonni kan kaasaa turanii jirani kanumaan wal qabate mootummaan bu'uura seeraa qabu hin jiraatu jechuun uummanni tajaajila hawaasummaa argachuu qabu hin dhaba jechuu miti akkuma ati kaaftee turte mootummaan hojii idilee isaa hojjechuu akka hin dandeenyee fi qaamni walaba ta'e tokko yookiin qaamni tokko hundaa'eeti waliigalteedhaan waliigaltee godhanii paartileen siyaasaa Itoophiyaa keessa jiran hundi isaaniitu warri yaada Itoophiyaatti hogganu hin qabna jedhan hundi isaanii gatta'anii mari'atanii paartiin biltsiginnaallee sanduuba gaafa filannoon godhame akkuma paartilee kamiitu akkuma ABO akkuma KFO akkuma TPLF akkuma paartilee kamiiyyuu abin dabalate warra izeemaa qof jala jaarratti isaaniillee dabalate waliin godhuu kan qabu ta'uusaa dorgomuu akka qabu malee haala amma deemaa jiru kanaan mootummaan gonkumaatiyyuu fudhatama akka hin qabnee fi aangoon isaa seeraan dhumatee jira waan ta'eef yeroo kanatti kan hadaraan biyya tanaatti kennamu humni waraana biyyattiitii fi nageenya biyyattii keessayyuu raayyaan ittisa biyya kanarratti hojjechuu akka qabu hayyoonni gaafataatti jiru kabajamtoota daawwattoota kennaa mariin sa'aatii kanaaf godhaa turre asirratti dhumatee jira kasiin faana ture amboruu mashiitiif akkanumallee Girmaa Guddisaa taanee waliin dhimmoota kanarratti mari'anneeti jira sa'aatiin kenna waan nu daangeessee fi horaa bulaa ulfaadhaa isin jenna.